Maal engamma mana tolchine? Maal ijaame kanama maal goote qoyaati ganda keessa deemaat mooluu malee. Ganda keessa deemuu malee mana hanga kanallee firaan tolchitu ganama subiiniin bee galgalaan gala mana kanaa tolfametti dingalu maali qoyaati rakkoon kee maali? Na dhukkuba namni dhukkuba makka kee kana hospitaala dhaqi ilaali namni dhukkuba achi jira na dhukkuba ittisa. Ati maal si dhukkuba nagaa fayyee qabda beekaati namni dhukkuba makka kee kanatti lallabee akka kee kana wanta jaa hospitaala dhaqi ilaali namni dhukkuba kasirra irra ciisu na dhukkuba ittisanuu. Akka ati na amtu pilaazima sirra irra ciisu qaba. Amma dubbii dhiisiitii mee kayii waan hin nyaadhu qofa naa kanni beeleetiin jira fatara sirraa nyaadhu laagana sirraa nyaadhume. Khayiraat na kan. Na dhukkuba ndale. Yoo si dhukkuba nyaataan ka kanallee warreen dandeessu ati. Yoo si dhukkuba mi'a kana kanatti isa namni dhukkuba kana ta'a. Namni dhukkuba yoom ciisaa lafaa haa. Wayi maana dhufan. Maafi si badu maanatti hiite saati maanatti yaalta. Ati bar harkana balleessuu deessa. Harkana balleessuu deemtu. Harkana balleessite boodaati mana kana keessatti. Amma siya pisila. Wayi haadha babbaatti jiba kabajaan sinna kennan akka dhaqaan na guutu sun galgalee guyyaa. Haadha babbaan kee kabajaan. Kusachuun danda'an namaa miti qoye. Si dhukkuba ammaati si dhukkuba eemi. Si dhukkuba garuu anaa miti si sammuu si dhukkubu iyyuu noolu. Ati harkuma na balleessuu feeta waan birooti miti. Akkam isa. Eessa deemta? Eessa deemta? Warra biraa dhufee yeroo kiyyatti hin gala. Mee fidi shantaa. Amma dubbii biraa irraa barbaadin fidi. Deemtaa himee. Ammaas hin deemtutta? Hin deemtu eessa deemta? Ati kanan dhaqoo waan si jala ta'a jechuudha. Sii taa'e himee amma. Dubbii dhiisuu sii taa'e. Hin deemee ittisa. Buta akka dubbiin irraan dhabamtu buta akka dubbiin sirraan dhabamtu fakkaati. Buta akkas ta'e buta akkana ta'e. Qooyaatiituun booda laal harkana balleessuu deemta. Anammaan dhugaa siif hima. Niin deemaa maarree hin jirtu. Haaliya hin deema jechuun ati sitti akka bitin na dhoftee soliin jiraadha. Ni jiraattee hin deemtus usii taa'e. Sindoo hin eebaramma. Yoo na dhukkuba hin amantu. Yoo na hin deema siin jedhe na dhorgita. Maal fedhoo silaa? Si dhukkuba amma natti hin dubbisne jala hin deeffate nan. Akkasii akkanaa. Buta akka dubbiin irraan dhabamtu. Maal bilbiltaa miti bilbilaas fidimee. Bilbiluu sin danda'u ni barchu. Hin bilbiltee. Naannoo si gaafa qaban malee maal si fedhe silaa hoo? Buta eegaan si fuudhu gaajibuu. Maal fedhoo silaatiin? Jaartummaan sirraa fedha jaartiin haftee akka jaartiitti. Qoy sinne fuudhe moo naasi fuudhe? Dadhabdeeti qoy. Naasi fuudhe moo sinne fuudhe? An jaartii jaarsa addaan wallaalee bar. Haala silaa jaartii akka daleegaa ooltuu fuudhaniyyuu silaa na bittee qoyati na bittee. Qoyaati. Harkana balleessuu deemta. Yoo dubbii kanarraa dhiste yoo uste irra qoyu. Maalummaa. Fitinaa rabbiin fitinumaan fuudhee bara. Silaa gaafaan isii fuudhu san firaa rafee ganama.
Aisha deemti jaaja fudhattee maal godhu deemti? Salaachuuf deemti isaan. Qo'een har'a akkamittiin harka kiyya ol kaasee dha'een. Mucaa miskiina tan yeroo hundee siin anaaf yaaddi. Akka obboleessaa taatee na cinaa dhaabbattee akka haadhaatti naaf rifattee akka obboleettiitiif akka saahibaatti na gorsitee gizii hundaan garuu isiin miidhaan maaliif akka ta'e hin beeku. Mee maal na goote na dhukkuba qofa naan jetteemi kamitti garaan na dandeetiin deeshite. Ammoo mee maaliin godhuu qaba? Isiin anaaf jettee haadha isii abbaa isii obboleeyyanii fi ollaa manitti guddattee gandatti guddattee hunda dhiistee jaalalatiyaaf jettee mana kiyya dhufte. Angaruu akkaan waan hin bitadhee tokkotti gizii hunda waan hin fedhe jeenii akkaan fedhe godha. Naaf obsitee kunoo. Wayii. Amma rabbitti na himachuu deemti mi? Kamiin ta'a maaliin godhuu qaba? Hedduun miidhanii jira bara. Dhiifama gaafachuun qaba. Namni dhiifama gaafadde malee karaa biroon qabu. Irra bu'ee dhiifama gaafachuun qaba. Bakka piliis bakka dhiifama naa godhe. Rabbiin kadhatiin kareef kadhattee usiif ga'a. Kan salaata keessaa usiif ga'a. Piliis. Dhiifama naa godhe piliis. Rabbi malee wanni furmaata namaaf hin jiru gayaa. Hin beeka. Garuu garaan si danda'a anatti rabbi kadhachuu. Sitti rabbiin kadhanne akka rabbi si qajeelchuu kadhadhe malee. Akka rabbi si qajeelchuu waliin tursiisu rabbi kadhadhe malee akka biraatii miti. Hedduu godhatame. Anas si balleessi. Anas si miidhe. Rabbi si haa qajeelchu. Amiin. Hedduu godhatame. Anas si balleessi hin beeka. Garuu garaa keessaan dhiifama naaf godhe. Dhiifama naa godhe. Ana soona dhukkubina siin hin jedhu. Amma akkamaan si geessa. Tan dabartire taaftee guddoodhaan. Yoo nuti wali iyyuu baannee walii galle haakimni maal naa godha. Atummaan afaan nagaan dubbadhu malee. Hayyee wali sitti hin dubbadha. Ta dabarteef garuu dhiifama naa godhe. Dhiifama kee qofaan fadha bakka. Dhiifama nama waa beeku nama gaafata maaliif siin goone sii godhaa dhiifamaas. Hedduu galatamu. Ati nama gaariidha. Anaatu nama hamaadha. Akkas hin jedhin atis nama qajeelta. Yoo obsaa sabrii qaban. Biiftuu. Maali maal godhu jirtu? Bar dalaguutti hin jira. Geessi meeshaa xiqqoo takka naaf ilaa kanas dalageetti hin jira. Ay dadhabdee naa sirraa fitan gasan. Maal naannoo jirtame? Rakkoon qabu. Ana sirraa fitan gasan. Waliin biroo isa godhu jira. Akkasiiti. Amma geessatti hin jira xiqqoo takkaaf yaabu. Rakkoon qabu. Wallaa agas na anumatti fida. Kanarraa dadhabduun fadha. Wayyaa rabbii kiyyaa yaaboon yaadatta gaamata jaadura akkam akka turte.
Na dhukkubayyuu siin jedhee bar akkamitti dhukkuba. Namni dhukkubaas jira mana yaalaa jira nama dhukkubu si garsi. Gaafas dhiisigaa gaafas jallaan ture dogongora guddaan qaba. Dammoo gaafas maa agartee miti akka namni biroo sirra horrisu hin fadhu ture hin danda'u ture. Ofiirra horrista malee. Garuu amma akka tiitichi nu sirra qabatu. Yaaboo yoo obsaaf sabrii qabaatte nama tarakaa wanti hunduu. Alhamdulillah san hunda bira dabarree. Wallaan. Guyyaa irraa kan jirrame. Sirrii. Obsa yoo qabaatte yoo sabrii qabaatte baroonni hin jijjiiramne rabbii si qajeelcha alhamdulillahi rabbil alamin wallaahi. Dammoo qajeeltatilleedha. Dammoo jireenyi jaalalaan hedduu akka tolu argitee mi'a sa'aan agame akkasirraa deemtu hin beektu guyyaa addunyaa yaaboo yoo ciqiif cinqaa ta'e immoo hiraar malee wanta akka waan bitu. Galgala nagaan rafnee ganama nagaan kaanii gammachuudhaan. Wallaahi. Meebii waan nu dabarsine san bar namoonni ammas keessa jiran ni jiran ta'a. Nama hedduudha anuu kan hin beeku. Rakkoo addaa keessa kan jiru. Nama haala fisu wallaahi. Ganama guu deeman meeqaatu fuula guuree asii gammachuun hojiin deemne. Siif galeeme yoo tokko ibidda ta'e tokko bishaan ta'e jala argamu qaba laazima. Alhamdulillah rabbiin akka nu waliif galcha kanatti nama hunda waliif haa galchu. Amiin wallaahi amiin. Ammoo rakkoon maal ni beektaa namni hundi wal qixxaachuudha. Amma osoo atis akka kiyya taate har'aan tana bultiin tun hin jirtu diigamte turte. Bara akkasii wanti tokko jalaa qabbanaa'uudha siif galeeme. Rabbi mootu jaalala nama wal jaalatu gidduu rabbi obsaaf sabrii nama haa kennu. Rabbiin duraan moo bar anumaaf si oomi. Bara akkasii. Amma namoota akka keenyaatiif du'aa hin gootu. Du'aa ittiin ni goona gaayaa wallaahi rabbi haa laphisuuf jiru addunyaa kana rabbi walitti haa urgeessu. Amiin. Rabbi walaa taasisu rabbi walaa jaalachiisu. Rabbi mana hunda jaalalaa geessu. Amiin. Rabbi nama hundaa maqaa jaalala. Jaalalli kun bareedaadha beekte. Biyyaafis jaalala. Gammachuu jira. Waa meeqa jira. Jaalaltee haa jiraattu. Atas keerii dalagachaa deemta. Rabbi mee maraafuu ka wal dhabe walitti araarsu. Amiin. Ganda hunda mana hunda biyya hunda keessa jaalaltii yoo jiraatte. Hedduu tala. Wal kabajaaf wal dhaga'uu yoo jiraatte bara yoo jaalaltii jiraatte beektaa qabeenyi isaan booda ni dhufa.